Hiriirri nagaa ukkaamsaa fi gaaga'ama gareen seeraan alaa abuut uummata naannoo Tigraay irratti gaggeessu balaaleffatu mata duree ukkaamsanaa dhaabbatu nageenyaa abuu jedhuun magaalaa Finfinnee Addabaabayii Masqalaatti gaggeeffameetii jira. Haalli naannicha keessa jiru yeroo ammaa kanatti sodaachisaadha kan jedhan hirmaattonni hiriirichaa hawaasni idil addunyaatis ta'ee mootummaan federaalaa rakkoo kana furuu qaba jedhan. የትግራይ ህዝብ በገዛ ወገኔ በሚለው ኃይል ከስልጣንና ስልጣን ውጪ ሌላ ነገር በማያስብ ኃይል Uummanni Tigraay nama aangoon ana qofaaf mala jedhee yaaduun cunqurfamaa miidhamaa jira. Gareen seera maleessaa kun daa'imman haadha isaanii jalaa butanii waraanatti bobbaasaa jiru. Dargaggoota Sudaanitti gurguraa jiru. Walumaa galatti uummanni Tigraay rakkoo hamaa keessa jira. Rakkoon kun dhaabbachuu qaba. Hawaasni idil addunyaa fi mootummaan federaalaa rakkoo nurra gahaa jiru kana nuuf ilaaluu qaba. ይህ መከራ ሊያቆም ይገባል። የዓለም ማህበረሰብና የፌዴራል መንግስት እየደረሰብን ያለውን መከራ ሊያይልን ይገባል። ትግራይ ክልል ውስጥ በአሁኑ ሰዓት ያለው ምንድነው የጦርነት ሁኔታዎችን ለመጀመር naannoo Tigraay keessa yeroo ammaatti wanti jiru garee nabuutu waraana jalqabuudhaaf qophiirra jira. Dargaggoota humnaan gara giddugala leenjitti ergaa jira. Dargaggoonni gara biyyoota hollaatti baqachaa jiru. Qonnaan bulaan akka hin hojjenne, barataan akka hin baranne garee nabuutu danqaa itti ta'aa jira. እንዳይጠቀም ተምሮ ሀገሩን ራሱን እንዳይጠቀም ህወሓት ችግር እየፈጠረ ነው ያለው. Gareen seeraan alaa abuut uummata Tigraay misoomarraa duubatti hambiseera jedhan pirezidaantiin paartii Dimokiraatawaa Simrat Tigraay obbo Geetaachoo Raddaan. Gareen seeraan alaa abuut diinaa uummata Tigraay waan ta'eef umrii isaa gabaabsuuf hojjechuun barbaachisaadhas jedhaniitii jiru. Tigraay salaam የኢትዮጵያ ሰላም አካል ነው. Nageenyi Tigraay nageenya Itoophiyaati. Nageenyi Tigraay yoo mirkanaa'in yeroon Itoophiyaan rakkoo keessaatti baatu fagoo akka ta'u namni kamuu hubachuu qaba. Kanaafuu obboleewwan keenya kan amantanii nu gidduutti argamtan galateeffachuun barbaada. እህቶቻችን ማመስገን እፈልጋለሁ. Garichi dargaggoota gara Suudaanitti gurguruun waraanatti bobbaasaa jiraachuu eeruudhaan gocha kana dhaabuuf hojjechuu akka gaafatu kaasanii gareen uummata Tigraayin misoomarraa duubatti hambise dhabamsiisuun naannicha gara nageenyatti deebisuun waloon hojjechuun barbaachisaa ta'uu kaasuudhaan dargaggoota naannoo Tigraay irraa buqqaanii gara magaalaa Finfinnee dhufaniifis bulchiinsi magaalichaa carraa hojii garaagaraa uumaa jiraachuu kaasuudhaan galateeffataniitis jiru. አዲስ አበባ መስተዳደር ይህንን ፕሮግራም ለማድረግ ባደረግነው እንቅስቃሴ ለሰጠን ድጋፍ Bulchiinsi magaalaa Finfinnee sagantaa kana gaggeessuuf deeggarsa nu taasiseef keessattuu dargaggoota keenya buqqaanii Finfinneetti carraa hojii yerootiinis ta'u uumuudhaan hojii hojjechaa jiruun bulchiinsi magaalichaa fi kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee hojii hojjechaa jiran jira. Sirriitti deeggarree waan fooyyee akka fidan abdiin qaba. የጀመሯቸው እንቅስቃሴዎች አሉ። በደንብ አስተባብረን የተሻለ ውጤት እንደሚያመጡ እምነት አለን።